Umakena, full as a different for Nagas and Gafana, Babaro, Fafaya, Nagini, Baradas and Indiana. Yotana, Gudo, Gargarbane, Hara, Asibani, Hara Facebooki, Hanani, Mida, and Kanati, Walla Rati, Ganna Rahale, Baguma, like Abdanis and Indiana, Wari Ganna, Haresa, Ulfesitani. Gantokesa Hadibiti Dabrani Ganna Rafuyara Hara Jirachule Wangudo Tana Figar Media Kenhana Borana Global Media Diada San Injena Wari Yuasina Saubanele Gise Du Haruma Wakoranitin Barresine Odu Areti Lafke Jirtua Laftenke Sade Mujira Apedetti Santochu Vuhano de Fano Sanihel Nufashugubatin Korra Kana fadwasi taso banelle pejin kenna aktivi yohani womate radde mujira tana fi yakka durumaddem taninu hordoftan jenna arda khesuma tokko qabanne asit diyanne jira khesuma kunna ma duralle tasitti qara dufe yada toktokira walini hasa turre khesuma kenka makanisa girra aja bagajja jedane Gira jaba gaja nama finna laftena lehe sa kod fura chufi. Haraka kati niti gameture, abba matiti, abba lmaniti. Namito ke guma finni lafatu yu he sati archume fura chufi yale yu namuma inilem bulcha jachu. Laf bulchu jachu yachuf barchuma challa gubba kabachu han ango yu han mamlaka kabachu kofaniti. Tana fi abba gira jaba wali wala mariana wanto kirat. Wani kudu nore ra wala somnu. Wan Gavana Abshiron Mahmud Yohani Gavanan Ken Naka County Marsabeti Dienkana Harambe Yohan Fandresingi Umati Garri Nairobi Kesatul Fatira Dubati. Dubini ni dubatun guddo social media gubademte, name dunguddo wankane rangamane kanafi obolesike nagira jale wankane rati wanjet kabajeda. Namigari wan in Niger Hana defend it ocha in Nak Bijiti Hamtu Ragartana Finjen Niger Namigari manja namaro harasia sati walmurmika banifi Durgumin siasa wanjur tuf dubitan kunyis an Nigera Warrigara mak dubuk unyisaniniti Namikunu yuan kajel tu boranan in Jenne in Dubba Niger and Iwan Kanera Tasani Gababdugula Nuharamida Hanat in Gamto Kolen Kabanu Amo Abgiraja Yad kabu yese wan kanirati inni mana kiyade walina somne nulle nasiti gafi gafachu malle gafanna abba girra aja arralle asit nwalin argamu fgalatomi mega babu mati ati nasillet ke summa mitina marani tikaralla asiti diatte ya tokto khanaga khaguddin laften ratonan alle ya yu wal marianne Sulle wangudo dan saat me hasa gavana abshiron yohan mahmud dubbat hanirra namedun dan sarran dagenne hasa khana nulleni qarabi dagesimna ammo atin khanirratti yad qabdu nuriye sinni manjede wanni ni bijiterra mufatkhun mani atini akiyat khanketi sunirra manargit namiduri neti fude ilman duba rabbin kende filman argat ilman sadi Ilman sande nakeza kha lameso diko shaka rakad Embe tani ni wan kengan Diko shaka rakad Bora ni dubduri Embe tani dinille gum kesa dubde Gudatia mislana, slana, amo eduni, duri andi ni khalleke si jiru, yo akada tu orik alate oriari rat. Duba, naga khen, boka khen, wani wankan dubat. Yenan duba, ijole tan chufen feda, hak toko chan dubia jibbe, wan to chnabi. Nama arkan kabe ni jesu. Yenan duba kanari rat. Naga khen, boka khen, ormat khen, angaf na abulch, manda lubu neres, idu khesala ala diyede da. Duba
waan gariillee kaji jiran waliin beenna waliin fahaamnallee waan hedduullee dubbiina isani galtu beeka fuli deebisidaallee mani tun laqedhani wani hiddu keessa laalladha waniin akkasan seeta sunlee hinjirtu kelele diko tokko leenu lalageettani aada lami wa dubbata arre ammoo adosiin dhudhuuftu faatanii jedhani dubbiin achi jirtu waa cufaanu waliin jirra na tutakuwa pamoja kwa hali na mali tushirikiane. Galatomi obuleskiya boru galgalo fula jirtuti atilleni ulfinna gutta kabda ulfatille ka komitalle na kinite kara media kanati ni ummat kenna jecha kakaka na kapsifne galatomi anini kam duralle ndufe makanki gira ajaba gajjadi arra le media tani ragga jebe watani itide biefi walama yodi bad arkanu kaptu dubanne galgala ganam tu slamirum tangu bajra chumalle marro giselen karana mum chesifti odo ummata le chetu ufillenum cheta innil maneti juruda tetifinum cheta galatum duran dursani ni kare warra kale guya arra nami warra waran kesa tirarahate warkanani fiita tajirtu bulaideni kale tare kula nafurile nanno moyele lafunani daidaniti namtoko due long kar long gar kumdi belama long gar tiblama akdi bisadi rafudani long sungar nodori gar gabragul udani namsulle gabratti jese arralle dir martabe kesati lafa haru alage ya yedaniti kilometri aga sadi KCB road block irra loon bisaan dhugu jira namir ijjeesani ori kan fuudani karum gudda kan guloofatani galchani ori nami jirittun ba lubbuutti hin baani war nami irra raatellee fiixata jirtu bulaa idaani taan dhaamsa sirkaal keennaa kennu warri booraan kan fiixalleeni warrum keenyati takkaarani daangan dabarre waan sirkaalii agamma ori sun irran buusiniif hin beeku laf sirkaal qabdu ka jeeshii qabdu ka poolis qabdu ka warri horii kan fuudhelleen gari hin dhufini keenyum kee jiru waan agammaa hin reebiniif hin beeku wachan sirkaal kadhachuu qabu guleejjatani qabeenyi uummata boorana sun ka fuudhan sun deebisuu qabani war waanamtu akkana hojjatelle qaqqabu malani nam nam sun fiixelle qaqqabani fuul seera duraan dhufu malani jedha taanini obuleskiya hoja gaafii sunti dabre jechi Mahmud Ali gavana Abshiroon torbaan kan kee jedhe jech nam dhukkubsu jech harrabaati jech miidhat nami gari ka dibbe isaadhaanu jechi ni jedhe dokonkorsani jedhani ammoo isiin hin dokonkorsine inninu akkasum jedhe jechi gavana Abshiroon jedhe fula harampee gumii garrii harampee misaajjida jedhanii misaajjita akkaba jaaran jedhanii miliyoon soddomi jaachaanganii misaajji sun akkaba jaaranii malataansa'uun misaajjidi miliyoon soddomi jaatiin jaaranii sun misaajjida duuniyaa nuti baate daawwatu ataatu tiitallee dubbii irraan qabnu jechi achitti gavana Abshiroon jedhe akkan jedhe mammaasii yoo mammaakan yookaan booranii waan jedhe galsibbu yookaan dhaqsibbu mammaasii yookaan barannoota keessii jira akeekoo wayii keessii jira taatirra fudhachuu malte keessii jira gabanaaf shiroon mammaakee akkan jedhe eegi afaan ingilishiif afaan kiswaayiliitiin dubbatee irra ba'e akkan jedhe nam tokko jiraa jedhe fuudhee ilmi waaqii kenneefi ilmaan sadi waaqii kenneefee ilmaan taan sadeen keessa tokko funaaninir deemaa jedhe hin beettanii yoo duufin keen kaan ka boorana kaan tokko ta'uu taan harma keessa qaba darraba finsuutti kam ilmaan taan tokko abbeera qaba kanaa funaaninir deemaa jedhe duub boorani duri diini hin qabu loon ariirra ta'e
innaan dubloon hariirrate hangafna bulche maandawa lubbuun heeresse ka jidduu keessa kan jidduu mal laalladhii jedhe isanii galti duub dubbiin jedhe qaca'ee kof isanii galti jedhe warkaaniin dubbiin tun nama isanii galti qaca'ee kof qaruu fuuli deebisi gowwaa manaan itti naqiyeen warri qaruuwame fuuli san itti deebise jechuu muumme dubbii irratti akkan jedhu dubbiin didiqoon tokkollee ni yaayaati eleelee gariillee nuun dhaggeettani harre ammoo dosiin dhudhuuftu faatanii jedhe odosiin dhudhuuftu faanii jedhe jechi kanaan akkamiin laal qaraarraa bakkee jiru warri inni dure jennu arrabsuunni warqaadhaan nu arrabsatu garriin nu agamma garri bira booranii kuffaar haajji feetoman taatiin kuffaar warqaadhaa booranaan kuffaar jedhu innillee nin beettanii booranii duraallee diinii hin qabu ammaa tallee seseenuu jira jedhe qar kuffaar jedhee booranaan arrabsa warqaadhaan nu arrabsu biratti nu arrabsa warqaadhaan nu miidhatu biratti nu miidha lammeessito nadheenteen aawwanteen booran guutuu guduruu boorana qullaa baas garrii yoo jedhu agamma jaatanii adii ka eegitu eegan soddoma jiru ilmaan agamma dhaluufi jiranii jedhu miidhaaf nuun jedhu yoo nu arrabsitu booranii warra agamma aadaa warra nadhee walii dhaqanii jedhu nu arrabsitiif nuun jedhu warwar boorana hojja dhaqan waraan balbal dur dhaabatanitti seenaniiti niitii boorana sharmuu jechuun akkan nuun jedhu. Warqaraa kan nuun jedhu maammudiin gabana keenna kan inni akka jedhu boorana jechu warri nuun jekkaaniin nu arrabse dhugeeseef arraba. Kuffaar warri nuun arrabsuun nu arrabse ilmaan walii dhalanii warri nuun arrabsuun nu arrabse garri ture jee kanaaf mammaasa deebi. Akkan jedhu gabana hangaaf lubbuu bulchu. Angaf na bulchu maanda lubbuu dheeresiin inni jedhu jechi siyaasatti ka jidduu laalladhiin bungeemoo yale hojja raag fedhan ka areeroo boosaroo boolla keessa kaanii waa gaafatan jechi sun jechi siyaasatti angafii lubbuu bulchiin baanan gavana laalladhi gavana na sappoot kaansola itti yungamin bungeemoo yale laalladhi jechuu. Maan jennaan guutuun abbaa dhiibe yaa itti mataa wal dhoofte torba saddeetiin ejjatti af jidduu tana fudhata armi laalladhi jechuu dhiibaa waa ta'u bool keessa kaasanii gaafatan akkasitti. Ilaa tokkosessi dhaabota akka. Ee akka pointiin itti yaanu taqara inni maan jedhee booranillee durii diiniin qabu. Namichilleen ilmi tokko shakkee waan keenkaalleen beettaniyyuu ette waan keenkaalleen beettani tunuyyuu miidhaa jette akkasii fudhattatiin. Akkan. Tunuyyuu arrabtokko. Arrabtokko booran guutuu guduruu arrabsan. Halameessu ammoo mammaas keessaatti waaqii booran yoo kadhatu horii hariirratee. Nagaa nu guuti maani jedhee hangaf na bulchi maandaa na bulchi jidduu keessaan laalladhi jedhedhani. Jedhee namni tokko akkas jedhee loon hariirratee maandaa hangaf na bulchi maandaa lubbuu dheeres ka jidduu kan jidduu mal laalladhi keessu mal laalladhi jedhe. Booranii beddu bakkas hin jedhu booranii hangafa maandaa na bulchedha malee. Booranii yoo kadhatu waaqi isa boo hangafa maandhaan nu bulchedha malee ka keessaan laalladhi kulleen womnami guyyaa keessa wadar malee mammaas boorana guddaalleeniti. Siyaasati. Duuba haalli akka ka jidduu keessaan laalladhi haalli amma akka ilaaluu jirti akka warri nu dhagaa'elleef galtu gaafa filannoon yookaan kuraan dhufe gaafanaa jira. MP jira MCA jira kanaaf gavanaaf MCA niti fula jidduu keessa taamma MP kanaan laalladha jechuu jechi siyaasati. Ammi san tanaallee afaan siyaasaatiin hiittanii jechuu. Afaan siyaasatiiniin wanti nu afaan siyaasatiiniin if qara mammaas boorana yookiin keessa hin jirre nummaa nu hundhate gadiin dhufu. Dhammeessito Mahmud Ali 2020 keessa
mooyyal gaaf dhufe gos mooyyal kee jirtuuf waliin ta'an koona tiraayib waliin ta'anii gabra waliin ta'anii booranallee kuta murni tokko waliin qofa ta'an fula inni garri waliin ta'anillee anini waanse feesbuuki keessallee yaposte qara funnaan hiriyaa'u jiru waan hum dhageen qabnu dhojjaatiin beetu nu namni siyaasaa kun gaafat geette fin siyaasaa seette gurri kakke diiramtu fin bobba galgal si gaggal oduun si gala oduun sittiin galu dharfa dhugafa gaafasu jechu wayii dhageenne bitta kaan sola dira gurgurachu fedhaalle dhageenne akkanaaniti iyyuu bitta ittaanaa gavanaa garrii kennu fedhaalle dhageenne funnaan odu nu hiriyaa'u jirru Mahmud Ali waan nu dhageenye garri Mahmud ukur bira gaddachaa nu waliin islaan hafuuraan haadha Mahmud tan cufuufu jira dhageenye. Oda nu tan dhageenyu kaayigeera dhaqqootti kun dharfaa dhugafaa inni dhuta nu waddeessa. Amma jidduu laalladhiin sun fuula qara warri waliin taa'ee itti walii dhagaye itti walii gale. Am gabaabumaatti jidduu laalladhaa tana sila garriin guddoo saahu keessa hin jirtu marsa beet keessa hin jirtu ammoo akkaawunti saahu keessaa takka warri MP mooyyalee argatu tana mal dha'uu fi jira jechuu feetani. Mal dha'uu fi jira. Isanii galti jedhiir deebe isanii galti jedheen isanii galti eenuu gal warri leen jala qabu isanii galti yanuu gal qaroo fuuli deebisii gowwaa. Mana tol nagee jedhe. Isanii galti deebi'e akkisii warraa galsu nullee galti duub. Qaroo fuulitti deebisi daalle manaan itti naqii tanaaf yoo akkana wanni kun inni keessaatti tanaan mirkaneeffattan akka wanni kun afaan siyaasaa kee jiran. Tanaan mirkaneeffanne akka inni tanaaf kan jedhu akkasi fudhate. Taan ammoo mammaasa. Harree kana harree adoosiin dhuuftuu faatanii dhiyeen kan keleelee waayillee goowwan waayillee dhadhagaa'u jirtanii ammoo harree adoosiin dhuuftuu faatanii harreen dhuuftuu nama kinni tallee boorana adoonni woon fedhedhu waan fedhan irraan tolfataniif akkasiin laaltan moo tallee akkamiin laaltani? Illee akkasiin laala. Maaf warri gogoo jirraa gamma booran kakiltii peediyoo tan hiriir baas. Nadheen karaa dhal. Karaan hin jiru. Wasaasan waan duuniyaan gan shantama ka dabri birbaate dabarta gammaa wasaasan nadheen al naf fayyan taatii wasaasan gaari irra buusan kan warri qilxiphee dhiyootan hiriir baas guyyaa warri hiriir baas kana oduuf hin dhufinu wartoknu gad erga boori gaadisa rashii kotootee fayyadani warkan gad erganii warri kun booran arrabsaree duttedhe boruu. Boruudhaan tokkofaa warkan gad ergan warri kun booran arrabsa tallee booran guddoo irra balaaleffan. Oduu arrab kanaan nu beennu innillee namitti nuu dar keleele tokko jiraa jedhe keleeleen jirta susunfaa keleeleen jirtu taamma inni gosa duu waliin taa'ee barcuma isa callaa jedhe laf boorana akkan dhura'uu fi kaan gosa cufaa qooduu jirtan keleeleen jirtan am jechuun isa oduu waan kan si laafuu barcuma garri booranii. Inni kennu booraniin dida odonni didallee irrumaan irrisan kenna jechuun harree odosiin dhuuftu faaniin isaa jechisuun akkan jira silaafuun kubbaalu silaafuun hundida ammoo irrumaan fudhatanii jechuun. Dansa tan ammoo warri amma warri gamisa jiru waan qabnaa warri siyaasaa kan isaan mormuu fedhuutu warri duraan barcuma isaa kan kajeelu. Ado guyyaan elekshonii kun hin geenne maqaa isa fuxureessuuf maqaa isa balleessuuf itti gama inni ammoo waan kana warra oppoosiishinii isa warra paartii siyaasaa oppoosiishinii wapiinzanii warra kanaan jedhee malee booranaan hin jenneedhaan tan akkamiin amma marsiiftanii akka waan inni booranaan jedhee gaddeebiftani. Maqaan kakkeessi turaa'e maqaan isa duruu turaa'e arriin turoofne gaafa hojii kalee sii kennanii waan hojjechuu dhabdu maqaa ayyaasi turaa'e gaafa booran gosaan gargar qoodu. Maqaa ayyaasi turaa'e gaafa kaatiin bulchaa laftana kaate gavanaa kaate biliyoona kan irteettu ispitaaliin jiru nadheen karaa deemanii wasaasa dhaltu maqaa ayyaasi turaa'e gaafa laftee jirtu waraanii keessan baane maqaa ayyaasi turaa'e maqaa narri hin turoofne maqaan gaafinni barcuma kore kan eeginni barcuma kore lubbuun booran takka fulan horatiin gaafas turaa'e talleedhaan yoo namis piinzanii yookaan namis diitu kanaa waa jechuu fedhe. Hin guutaniif jechuu qaba
hin dandeettanii jechuu qabu yookaan fuulum jirtanii booranaa hojjetta jechuu ni qabu. Malee namsunii wajjechuu qabu. Malee gumii arrabsuu hin malu. Warsunii wanjen inni booran raabagada jaarsa jaarti warduri mukkute dhufe kura saadhaye kan arrabsa. Bulchaan booran durii ta'e ka booran dur deemu ka duraan bungee ka ixxamni inni gabanaa ka duraan boonaa arrabsa isaan walti lama taarikii ta'een ta boorana keessatti kan hunda'een. Nami qara booran bungee keessa ji'a arrabsa araaru bungee moo yalka ture ka booranii quxu nam irra cire maan tolfataa jedhee bungee keessa arrabsa. Sungul booranii dallane sirbee waa jedhitu booranii garte arda loonii wadhaate gaarii arda loonii guddaa afaan bal'aa yoo kuraan gahu araruu karrayyuu dhaqaa araruu karrayyuu dhaqaaniti araruun burjii gaara galcha jedhe duri akkanaan araru kuru arrabuus namni duraan booran arrabs kabarcumarta kaan araru kaanis jechi siyaasatiiniti yookaan namis jibbuuwwan jenne booran arrabsa wajen ammallee qara akkasuma arrabsa wajen booranatti waan bineensa karba kadafee hin dallannee malee arra boorana malee namis biingu hin arrabsin booran raabagada arrabsa jechi nukan booranaati yoo namis biing fakkeenya kaa keeloo arsama kaa tuqaa jirmoo warkanaa yoo wajechuu fedhe. Maqum warra dhahe wajechuu ni mala hin dandeettan nangeettan daafana akkan jechuu ni qaba. So booran raabagada arrabsa. Tana sumaadhaa baay'ee tana warra hordofuu jirtanii akka miidiyaa boorana giloobal miidiyaatti akkan akkan hin jennu ammoo gaafuma gaafachuu malan gaafannaa akkasiin nu baddaa dandeenyu niwutiraalii taanee waan kana gaafannaa. Abshiroo haalli namni filate booranuma. Abshiroon booran nama uraanii dhalate guddate. Inni ofiifuu haa booran ta'e maaniif booran arrabsa? Haa namni inni duraan herregatullee boorana maaniif booran arrabsa jettanii akkasii fudhattani? Gaafiinti sii galtee namni nama kan shuumellee boorana dhalata booranaati. Namni harees filateellee boorana maaniif namni kuni nagas boorana dabree gosuu fi arrabsa jettanii akkasii fudhattani? Duuba waan gaafateeni. Duuba obboleessi keenya boruu galgaloo dubbiin booranaa ta'an mammaasummaan obbaati. Gaaf tokko intalti tokko akkan jetteedha. Intalti loon tisiiti. Loon isiin kee jirtu guyyaa kan sa'ii tokko baate. Ilaadoo saalaa jedhan saabaate kaan hin hatan. Namni isaa kanate namni si kadhachuu jiru. Namichi isaa kana hatu jirullee argina. Hattuun dhuftees ilaatu saalaatte namumi si kadhata ka fuudha qophaa'an. Innaan duub galtee himti. Ilaatu saalaa badee hatanii jedhu. Namni hatelleen namsila hatuu malinii. Namni argelleen namsila arguu malinii. Dhaqaa barbaadeeti duuba naga sirri hin dubbadhu. Taa'anii wal gaafatanii namni hatuun maliin kunneen nuure. Badiina gurba isii kadhata kaanii jedhan. Mee dhaqaa ilaala jedhan goromsi kaan achi keessa innaan goromsi kaan oofanii dhufaniini waan jedhani. Ilaadoo saalaan saalaaf badee yoo silaa saalii achi hin jirre hojjanni sunii itti jiite irra buusiti. Namisi kadhate saala itti iyyuu dadhabdee galtee himte. Gavana Abshirooni fulaan inni sila booran ture jee itti booran arrabse iyyuu sila war ture jee inni amtu boorana dubbachuu malin. Innilleen ka booranii tuuttaa baate odoo ka garii arrabsu odoo ka garii bitta maqaduu jedhanii namni hedduun arrabsu gumiin ammoo namis arrabsu kaanii. Abshiroo walloonnaan abshiroo walloonitti abshiroon halloo itti jaara. Nam booranii maqa kanaan jaaretti booran dura jee arrabsa. Aginni boorantitti booran ayyuu hin qabne, ka fedhi booran hin qabne, akka mata kiyyaatti hojjaan dubbatan agirraatti, ka jaalal booran hin qabne, ka fedhu iyyuu hin qabne booranirraa waa fedhaa malee. Yoo silaa booranirraa hajja boorana qabaate harabbee sunuun dhaqu.
yoo silaa fedhii booranaa qabaate garrii durejjee booran hin arrabsuyyuu. Yoo silaa fedhii booranaa qabaate yoo gos garrii gos booran hin taatin dhuuf korullee ballitti booranaa waliin koree dhiphuu balliin dir marsabeet yookaan marsabeet kaawuntii kee jirtu dubbat malee murnyaan. Yoo gos dhibi korqaa rabshiroon aadaa isaatu qofa seen malee gos dhibiin waliin hin seen. An mataa kiyyaatti anaa irraatti isaatti kiriirtu boorana hin qabne isaatti dhooftu xiqqoo tokkollee boorana hin qabne yoo silaa nama fakkeenyaaf keeroo arsama fataate yookaan tuqa jirmoo fataate dur gos booran hin feene dur ejje booran hin arrabsu odoo gochituun ak feet yartuu taate ak feet hamtuu taate maraata garriillee garrii maraata hin jettuun maraata ofii walitti daddarameeti. Maraata ofiillee gos dhibi dura maraata hin jedhaniin daallee ofiillee gos dhibi dura daallee hin jedhaniin yara kijiba ofiillee gos dhibi duratti wayaa itti uwwisan hin dhoosan atammoo gos jiruu ta'ee dura kan irratti feen keessa jite siyaasaa jettee booran arrabse boorantitti isaatu anamma hin beeku mata kiyyaatti anaq mata kiyyaatti kanam dhibiin dubbadhu kan ofirra dubbadhu akka gurbaa kalee booranaatti. Jechisuun na dhukkubse kunis laa dhooftu akka mataa tuxii tokko booranaa qabaate booran hin arrabsu warsuun ture jee. Warsuun dhibii kan hin gulloo jee arrabsu jedhe gaaddis boorana keessatti arrabsa. Namoota inni awwaal keessaa wasiin jedhe inni gumii keessaa wasiin jedhe atiillee gumum keessaa wa jechuun ni mala. Keeloo arsamaa yoo wa jedhuun booran keessaa wa jedheen innillee sila booranum keessaa wa jechuun ni mala. Tuqaa jirmoo kaayis biingoo jenni wajjadeeni garri koree soomalii koree waan jenneeni booranum yaame afiroon hin guutee dubbatti. Innillee booranum kan keessa sila warri kulleen hin guutu jechuun hin mala. Malee achitti hin guutu jechuun hin mala. Akinni kililtuu booranaa hin qabne. Dansa tayyaa dhageenye duuba taan ammoo reefu haasa jechuu jirti kan keessaatti. Gaafni laf bulchuu jirkan lafti laf booranaa siifachiin namaa qirce namaa qoodee marree maatisuu itti waan akkasisuun dubbatti maal lafti boonana taa gaafni laf bulchuu jir namaa qoodan tummeetan irnuu babba wanni nuun beekun maan eessa laftan fa'a kan namaa qoodan. Qarii eegi 2017 nu sirkaal kaawuntii kan filanne booraniin dhiphatu malee hin ballanne dhiphuuna ganna kan boorana gal takka booranatti hin gal laf oduu kutanii. Hoo laftituun tatteetu namaan hin jenne gaafate nam daangaa keetii gam irrayyuun dhowarree akkanum teettee laal kaati barcumar teettuufuma laftii tatte guyyaa jiru sirra kutan kanam kakkeefumadhani ijjeesanii keessa kaasan booranii fulaa irratti ijjeesan boriyaa godaan lubbuun boorana ta ijjeesan fulaa hin qabdu horiin boorana ka fuudhanillee hin galu fulaa irratti ijjeesan booranii akka karaan tokko lafaanii sirra fudhatan toktan. Isaatti abbaa booranaati abbaan sila ilmi duratti dhoowwachuu qaba. Lammeessituu karaa siyaasaatti laf mooyyale keessatti gurbaan diqqum tokko jechi qabu hin fedhu kuraa boorana kuraa gosa dhibiitti hin fili. Maa fuula kuraan boorana kan 1780 jiru. Gos dhibi kan kuraa sagaltamaa yookaan dhibbi sagalee achi qabdu filtaan karaan tokko inni lafaan biyyaa kennullee karaa kan. Karaan dhibiin yoo booranii eegee harma qubate mooyyalaq baddarree yeroo ta'uuf hin jiru. Booranii baddarree yeroo jiru kun karaan ittiin eegu. Hospitaalii hin jiru, iskuulii hin jiru, fuula hospitaalii hin jiru, kabisaan hin jiru, kaskuulii hin jirre uummati qubatayyuu. Lafinni itti bulchaa fakkeenya lafa saafu seemuu boorana noodor konstituusiin keessatti iskuul jaarra. Gabanaan booran bungeen booran ammoo warri iskuul jaarru jirbeessa CDF tiin beesee noodori. Sila beesee saafu MP CDF jaarru mal inni kaawumtaa kan. Odoo gabanaan keenya gabanaa nagangaa kan dhiphisa deemu kan mammaasa nama arrabsa deemuun deemu lafti qo'aktor biitan fa'a sab kaawuntii tolchan. Gabanaan keenya kaawumtaa kan
dukkanna sab kaunti hojjan gabanaan keenya kaunta'aa kan sololoo ammooree birgudda kan kanni keessa dhalate keessa guddatu maqaayyuu dha'u maqaan dhaan maaf hin dhoof nami hin dandeenye tajir kanaam arrabsi malee yaa dhibii hin qabne yoo karaan lafaan odoo laf qarxaasi qorti laftutu teessan hin jenne karaan kuncuuf karaa uummat keenya lafa kaasaniin laf mooyyalee keessa lafa gama booranii yaane jir kalaftuun laf boorana lafti laf gochuufa laf boorana callaa gochuuf lafti cuuf ta'uufi gochii keenya kee jirtu laf warraa maqaa warraatii yaamu embuu gosti embuu jedhan laf warraa embuu kisii jedhan laf warraa maqaanuu kisii lafti biyya ka gumi kee qubattu lafti teenna tanam cufaati yoo dubbattu mammara dhideema dhiifasiin jedhan achiin bulcha qabu ta'u mal irra badu mal yoo isin irraan badde isa boba qoobsef yoo maaf bobe qoobsa fedhan isa booran titti booran an qaba isa yaadu ummat kana an qaba isatu waan gani shan kafurar taa'u malee gani shantamaa ka dhibi hin laalleef. Dansa tan ammoo meeta dhibiittam yoo deebinti gar dhumaa yoo gad deebine guddo waan kan irra dubbanne eegi waan kan jedhani biyyitu gungumte deebiin isa maan homaa wanna afaan isa irra dhagaa nanam gam kiyyaani reedo akka akka irraatti hin dafu tochani warri isa waliin hojjatu haa isa sappootu wanno kunuuf ma maqasi akka malee boorani ballaan hin beekaa inni arraba boornaati hin jenneedha. Namiya gargar qoodame waan kan irratti tun dhuga jirtu kaan akka waan inni abaaree fudhata kaan akka waan inni ammoo warrumo poosishoniitiin wajjiree fudhata tan keessa dabarra ammoo afaan isa irra wanni fa ba'enni yoo amtuun irra dhageettan fa poolee fa jedhu yookaan waan kan kanaaf hin jenna akkanaa fedhadee afaan ofiitiin fa dubbatu wanni akkasii maanti jira. Jedhu iyyuu tan inni jechuun beeku wanti inni jechuun beeku silaafuu babal'aa jira beesa jira beerumaa beesumaan borboora mata dhigaa sila hojja inni bulcha dhugaa taate dhiiroo yoo karaa meennan na fudhatanillee an akkasiif hin jenne raalti qabaadha booranaan jechuu mal afaan isa irra gomaan ba'an warri ammoo dibbisa yaa'u warkaaloo keetti ka tokko warkaaloo qabu inni jaarroolee kaaloo qabu tajiya beesee kennameef taardaa cuf keessa qaban tagos cuf keessa qaban tagos boorana ta 17 cufa namsa sadi keessa qaban tajiya beesee nyaata warkuura badidhu war propaganda of war nama rrabsu ka isaaf nama rrabsu kun war ji'a beesee kennaniif warri gumiin boorana balloon akkasitti fudhanne nam diqqa tokkotti akkasi fudhateedhu dharwarraat booran dhibbi keessaa 98 dubbisuun akka malee balaaleffate akka malee irra dubbate. Dansa. Warri isaallee beddelsi la jechkallee dhiiroo inni dokonkoree laalti qabaadha jedhu maqaa dhibiin siyaama namuutana bitta warri akkan ta'a warru kuraateedha. Dansa. Dubbachuusi dhoowwan. Kuukayyo ati dhiqqoota namatti kun booranaan fuudha. Bittaaf shiroo yoo tokko korojjaatetu namu kura kaan akka hojii ijoolleen boodameeta kuukayyo jedhanii eegisan kaan booranii dammaqe jechuun ammaa ittiin fudhatu. Maqaa sullee booranii hin fudhatu. Maqaa dhaara sullee booranii abaratii hin fudhatu. Guyyaa dhaareeffata. Isaaf warri isaaniif booranii dhaareeffata. Warkaaloo kee tikat qotiyyoo kaaloo kee tikattee booran balleessu jirtullee booranii dhaareeffate bu'an qaban dharwarraati booran ati hin taphatan. Dansa tun dansa taan ammoo hamma barcuma akkana faa laalladhaa maan akkana kan laalladhaa barcuma isii nam gaafanaa tokkootti fuudhee akka fedhi namaa kennamoo namaa filata qara abbaa filata. Tana booranii irratti uf baangee uf qopheesseetiin oganaayizii uf tochuu malee moo ammallee gam dhibiin ebel akkan naan jedhi jecha callaa yoo ta'anii bo'aa yaana moo yoo oganaayiz sochanii gochitii waa warraa irra hin jiru fuulduraatti akkamiin ofirra dhoorraa faallee namiin gama barcuma isii gosaa filatmoo biyyaa filatmoo nam gaafana tokko takkum fedhe erde deemee namaa kee nam yoo keenya keessaa laallakkum reeffatette. Dibbutti gaafana taataa kuran haadhaa gochitu cuftee advaanteejjii ofii ilaalti fuula akkana kan chief naa kennu yoo chief kan boorachi dhabde labsuun lachumaan dhabde as kaansola naa kenni ani kura sii kenna laftalla akkanumaan waan kan cufu guldhaba deemta ta'u kura namaa kennitu jirti gosa baddee abbichummaan barcuma gubbaa taasuun ta'ofiitii fedhe ta'a uummataatiif ta'a gosa lafaatti dhiisanii bira deemani.
tana uummata laallatamuu qara nama gaafana tokko takkuun fedhu barcuma fedhe namaa kenna akkana. Booraan keessa namni waan fennam tochu akka inni fikirate Mahmud Aliiti. Uummati keenna dhibbi keessa 70 siyaasan hin galtuuf watti booranaan balleessanii booranaan sobanii mataan dhiqan akki warri jedhu baballa baballa jiru booranii dubbiin qabuudhaan baballaan kum eegi kumii jiru booranii dubbiin qabuudhaan booran beessan sobanii. Giseen ammoo gurbaan boorana ka boorantitti qabu lafa ka'uun ammaantan ammoo barcuma kan ka mupaangoo warkanaallee dhagaan ka yaadisa ka kaleellee namaa ibsee waan amgarsiise booranii agamma hin dammannellee hin dammaqullee maaf hin damman cuuf jilbaan cuucuudhaan oofuu jirani namni boorana ka ejjetu nam shan ija ka gana dhufullee hin jiru karaa nam warkanaa huraan kennan karaa booran walitti tuqan chiyedhani. Chiyedhani atin argattedhani namni boorana shan hojii ejjete warri laamtoo kaartanaan fudhata ta warri fedhullee hin tan mupaangoo warraallee hin tan yoo sila booranii walii galee gurba tokkon lakkise oduu waan fedhan fuudhani barcuma bungee kana hin argatan ammoo ammata poosibiilitiin hura bungee mooyyale garrii fudhatuun veeri haay harki gabanaa kee jir siyaasa hamtuu qaba siyaasa hamtuu sunni kee jir. Warra kaloo kan siyaasa propaganda daraa ofa guyyaan booranii wal dhagahee barcuma bungee nam tokko lakkisu hin jiru. Yaaroleen kaloo tun garcuuf hin jiru. Fakkeenyaaf warri ammaatan barcuma barbaada akka malee dibbisee yaa'u jiru. Kaayirtaa kaallee guufuu malee galma barakaallee kan hin jiru. Akka malee deemuu jiru siyaasan isa rooba duubaallee kan dibbisuu jiru. Guyyoo Dooktar Guyyoolleen kan oofuu jiru. Xanasaa Abbaa Badhaan kunneen kan oofuu jiru. Kadibiileen hin jiru kama gara daan warkan cufam jaaroleen kaloo ta'an tajiya beesa nyaataan kee jiru chi inoof hullee cuf inoof yoos warri haani laamto kaarta naan fudhata fudhachiitii warraaleen kura dika tokko callaa fedhan kura kun 14 akka warri baangakkaan kura kun 14 callaa deebisan mupaangoo warratan. Taan ammoo guddaa asoomne guyyaa dhibiillee waan kanarraatti wal asoomna kanaaf yoo yaadi dhibiin ammaan tana wanni guddoon nu reefu asitti irra dubbachuufeen haasaa gaafanaaf shiroo kana guyyaa dhibii nama ammoo gamisa jiruullee barbaanne asitti dhiyeessina nuyi sullee akka yaadi safaa dhiyeessuu danda'in tochina ammoo ati gam kan keetiin ergaan dhuma faa yaadi dhuma kaan kanu asitti hin kaasin ka jechuuf yoo jira daqiiqa tokkoof jette. Haasaa keenkaa irraa asumaatti obbaafannaa yaadansaa nu waliin qoodatte. Yaadii dhumaa kan boorana timuu qabu jaarsi boorana jaartii boorana diqqa boorana gudda boorana kalaftan aboo kalaftan jaala ka booran fe lafa kaayi hara muradhi waan kaayu gavamenteedhaan kana kaayuun armi hin jirtu wati badi har jas hara fudhadhaa hara balleessa yaa dhiphan dhiphuu kee jir dhiphuu hamtuu nu dur jir. Garaachi nam tokkootiif garaachi gumii tokko nam shan ijaatiif uummati keen badee fuula itti wal awwaalullee dhabna hara fudhadha qashin haraman keessa qashin haraa balleessa dhaamsan booranaa qabtan taan gabraa booran wal adhuu jiru agiyoomii walaan agiyoomii walii warri rafuun nagaa watti caalaa hin jiru hattuu gar cuufa. Gar gabraa gar boorana uummata tallamaa waliin haduu jirtu abaara waaqii balleessin sirkaalii warkan dhufe namni irra dhowwulleen hin jiru wal hadhuu lakkisa dhiig walii lolaasuu lakkisa ilmee walii yattiimtochuu lakkisa nadheen ta'e nagiyoomii addeen naqate ilmaan ta'e nagiyoomii abbadhabe haati agiyoomii boo tabbaa nagiyoomii boo kilillaa dhiigi kun sidiilalleessa. Yoo jeeftee galtee dhaada sun waa waan dasa taatuuf seeta gar waaqallee jannaa eegata jiru tasaallee eegata aduu hin teenin guddoon beelaaf dheebu gabraa booranaaniti gabraa booran laftan malee laf dhibiin qabdanii oduu akka feetan wal jibbitanii garuu gargalii yaadanii nagaa buusa waan hamtuu kan lakkisaa tan dhaama taallee gosa wal adeemu jirtan waaqii ammoo nagaa jidduu warra buusinna irra sun waaqa qaba.
akkas waaqi naga buuse gosteen tawalaatullee jidduu naga buuse nagaa fi gammadaa fi badhaadhinnaa fi balafteennaa nu dhufin jenna. Atilleen guyyaa rasiitti argamte ammallee yaada kan nu waliin qootachuuf galatoomi. Hordoftootteen marii guyyaa irraatiif qabnu asumaat dhaamna. Durumaat deemaan hordofa ammallee namni yaada akka qabdan yaadi kun gosteennaa malee uummata keenna waliin qoodachuu mallee jettan namni ekspiriyensi akka qaba barnoota akka qaba karaa akkaatiin waan beektu cufa gostiyyaa iri jirti gostiyyaan na qabuu fedha jetta yoo jiraattan karaa kanaan nu argaa dandeenye qoomni walii kennine waan wal barsiisan taanaan karaa akkaatiin gosteen guddimne akka duraatti hin deemtochina. Maruun dhageettanii fi galatooma nagaa waaqa keessa oola bula saniin jenna nagaatti. Thank you.